Dhugaa jennu guddaa ta'uu mala xiqqaa ta'uu mala. Amma fakkeenyaaf namni karaa dhugaa boorana jennu booranni guddaa ta'uu mala xiqqaa ta'uutu mala. Amma Oromoon bakka lamatti qoodamaa booranaa fi barreentumaa. Dhugaa jedhan booranni kun guddaadha. Waan Oromoo jiddu galeessa jiruu fi dhihaatii fi gartee kibbaa kana hunda waan hammatu jechaadha. Garagallee immoo boorana dhugaa jennu Oromoo gartee godina booranaa keessa jiru ta'uus ni mala jecha xiqqaa ta'uus ni mala. Oromoo hoo jennuus akkanuma jechaadha. Oromoo dhugaa jennu Oromoo kanama gartee bareedumaa fi boorana hunda walitti qabatee gubbaa olii san kan jiru ta'uus ni mala. Oromoo dhugaa jedhaniis gosnoolee yookiin gosa jaarsoo keessaa ibidda xiqqaa tokkoos ta'uu ni mala jechaadha. Kanaafuu waan afran qalloon taate kuni guddisuus ni dandeenya xiqqeessuus ni dandeenya ani immoo akkaataan itti dubartittu isin himu jira. Gaafa ani ijoollee gartee magaalaa Dirreedhawaatii fi Adaree yookiin ani cirootti dhaladhee guddatee magaalaa cirootii fi mi'eessoo fi waan akkanaa itti otobuusaatu jenna yookiin makiinaa xiqqoo jenna. Makiinaa xiqqoo tana peejoo fatuuraa jedhanii. Otobuusa guddaa iskuul basii fakkaatu kana afran qalloo jedhanii. Maali jennaan kanama shantamaa fi nama dhibba bakka tokko baadhatee deemu ha biyya hunda walitti baadhatee deemu kuni afran qalloodha. Peejoo nama afurii fi shanii fi kudhan fuutu tun immoo peejoodha yookiin fatuura. Ammaas reefu namni tokko dubbatee uffataa fi huccuu marxoo takkaatu ture. Marxoo biyyaan guutuu uffatu. Kana maal jedhanii aboo marxoo sanni akka inni afran qalloon akka inni jedhan afran qalloo maal barbaada jedhan marxoon barbaada afran qalloo qabdaa jedha jechaan habiyyiti hundi uffatu jecha akkasumatti illee yoo eeguu qabaadhe waan xiqqaan kun yoo na quubsuu baate aboo geeba afran qalloon akka inni jedha guddaa isaa kana quubsee na barbaada. Ammaas afran qalloo jechaan nama hedduu jecha. Namni bahee afran qalloo tokko hafne jechaan biyya hundaa ture cafee as jira jechaadha. Walga'ii guddaa hora guddaa jechaadha. Yoo beekan karawwalaa yookiin qarraa yookiin laayitara jedhaniin afran qalloo jedhan tokko jira. Maal jechaadha biyya hundaa itti godha walitti ijaarame hagaaza qabu sanii dha. Ha dhagaa qabu sanii immoo afran qalloo itti biyya hundaa jechuudha. Dubbii kana afran qalloo hundaatu beekaa dhugaa jedhan yuunivarsaal addunyaa hundaatu nu beekaa jecha. Amma egaa afran qalloo gabaabinatti afran qalloo jechaan waanuma jechaadha maali gartee waan guddaa waan kanamayyuu ta'e yuunivarsaal kan ta'e kan irraa olii jechaadha yookiin gabaabatti irraa si jedhaa kan irra guddaa kan hundaa olii. Ha waliigalaa yuunivarsaal ha addunyaa maraa yookiin hunda guddaa irraa olii ha hunda ifeessaa qabu ha hunda haammatu ummata guddaa ha gosaa fi gosa yoo hin qabne afran qalloo gaa jennu gosaa fi gosa yoo hin qabu. Nama jiruudhaan nu fakkaatu nama afaan keenya dubbatu nama nu cunqursin nama nu fakkaatu Oromo hundaa. Oromoo qofa odoon ta'een ollaan keenya illee afran qalloodha jenna. Namni afran qalloon ta'een nama Addis Katamaa jiru san qofa. Kanaa jecha afran qalloo gaafa jedhan sanitti gartee Oromoo jechaanis waan mootummaan namatti dhiifneef bakka san jechuun dandeenyetti afran qalloonis hiikaan isaa waan bal'aa uummata guddaa uummata cunqurfamaa uummata nu fakkaatu waan ta'eef jecha. Jimma nu keessa jiraatus afran qalloo Arsiin jiraatus afran qalloo shanyummaan hundi tanu fakkaatu tanii wajji ganda tokko galtu saaxis katamaan gali hundi afran qalloo. Kanaa jecha akkasitti akka beekanii fadhoogga afran qalloo jennu nuti gosa tokkorraa dubbachaa jiru afran qalloon waan gosaa fi gosoyyoo ol guddatee jechaadha guddoodha. Akka ni beeka. Halammataa seenaa Oromoo kanaa waan.